jirtu akka fuunee fayyaa keessanii nagaan inni hundumaa gararraa ta'ee isin qaqqabu jecha arrammoo viidiyoo kan biraa qabadhee gara keessanitti dhufeera. Viidiyoon koo har'aa maal ta'a? Gaaffii isinirraa gara kootti dhufeeni isinii hojjedhee isinitti agarsiisa. Maalidha innis immoo biddeena boqqolloo yookaan biddeena adii jechaadha. Akkaataa itti tolchan nutti agarsiisinaan jettanii turtanii. Egaa yeroo isin na gaafattan keessatti illee dhugaa haasa'uu fi biddeen boqqolloo karaa baay'eedhaan yaalee naa ta'uu didee dhiisee ture. Garuu namni gaariin hin dhibamu dhugaatti baay'een si galateeffadhan jedha. Sumarraa mucaa hiriyaa koo kan taatetu naa bilbilee biddeen boqqolloo maaf hojjettee na agarsiistu naan jettee akkaataan itti tolchuu danda'u natti himte. Eegasii anis mana koo keessatti nan gargaarame. Biddeenichi naa ta'ee eega gaaffiin isin biraa naa dhufe immoo hojjedhee maan isinitti hin agarsiisu jedheen dhufe. Malee gaaffii keessaniif kan inni isin jalaa ture biddeen boqqolloo yeroo baay'ee na didee naa ta'uu didee naan dhiisee ture kanaafidha. Har'a garuu biddeen boqqolloo naa ta'eera. Baay'ee biddeen bareedaa karaa gabaabaa ta'een akkamitti tolchannee nyaannaa sa'a 24 keessatti jechuudha. Bukeessee sa'a 24 turseen tolchaa jechuudha. Akkuma biddeen isaa xaafiis akkuma kanatti tolchadha. Kanaaf biddeen boqqolloos immoo akkuma kanatti tolchadha jechaadha. Amma garuu hojii isaatiitti darbina. Gara hojii isaatti. Egaa amma hojii koo jalqabuufan jedha. Kun qodaan itti bukeeffadhuudha. Garuu qodaa biraatti galagalchadha kaa'uuf jechaadha. Kun immoo daakuu boqqolloo kootii jechaadha. Daakuu boqqolloo koo jechuun immoo kana sadiin godhadhee kana sadii jechuun immoo kaappii 6 jechuudha. Kaappiitti yeroo geeddaramu 6 jechuudha. An garuu kanumaan safaree kana sadii daakuu adii isa kana tokko jechaadha. Daakuu daabboo isa adii an isa kanan gargaarame. Daakuu daabboo kaappiitti yeroo geeddartanii kaappii 6 boqqolloo kaappii 2 daakuu adiidha jechaadha. Kan walitti makadhee kana safaree man fidadhe wanta ta'eef kanumattiin naqadha. Kun amma kaappii 6 jechuudha. Harka koos dhiqadheera bukeessuumaaf kan qophaa'ee dhufe. Daakuu adii koo immoo kana kaappii 2 ta'a jechuudha. Kana tokkoon itti naqeanii boqqolloo kana sadiitti akkan ofii koo bukeeffadhetti akkuma isinitti mul'atu. Boqqolloo kana sadiitti daakuu adii yookaan daakuu daabboo daakuu furno duqeetii jechuudha. Kana tokko jechuudha. Kana tokko jechuun immoo kaappii 2 jechaadha. Isaan kana walitti makee tolchadha jechaadha. Ergan kana lammansaa walitti godhadhee booda inni na barbaachisu inni sadaffaa maalidha? Irshoodha. Kun irshoo kanin kanaan dura irraa tolchadhe jechuudha. Raacitee jechaadha irshooni. Kanin kanaan dura irraa tolchadhe kana fedha. Kanuma biddeen adii kanaati jechaadha. Inni kun bishaan na barbaachisa. Warra kana bishaan immoo xinnoo see labbi jedhaa yoo godhattanii baay'ee bareedaa ta'a. Bishaan labbeedhaadhaan gootu harka koos dhiqadheen dhufee bukeeffachuuf jechaadha. Amma garuma hojii isaatti olii wajjiniin darbina. Bukeeffachuudhaaf jalqabeera jechaadha. Maalidha kun? Isin malsinitti mee irshoo koodha. Irshoon koo kanuma daakuu adii jechaadha. Yeroo darbe ayyaanaaf irraa tolchadheen ture kanuma isaadha. Egaa bukookoo haala kana fakkaatuun xumureera. Bukookoo bukeeffadheera jechaadha. Amma qodaattis galagafadhee raadheera. Bukoo kana eega bukaa'ee sa'a 24 eenneetu tolchina wanta ta'eef gaafan tolchummoo maal akka fakkaatu walii wajjiniin ilaalla. Anuma faana jira.
Egaa bukoo sakaleessaa isa boqqolloo maal akka fakkaatuun isinitti agarsiisaa. Sa'a 24 guuta jechaadha. Sa'a 24 booda haala kanaanii bishaan irra keessatti calaleera. Bishaan irra keessatti calaleera jechaadha. Amma bishaan kanan irraan nannaqa. Bishaan isa kana jalaa eegan irraa naqee booda absiitiitti naqachuudhaafan jedha. Amma kana lakunoo absiitii kootti naqachuudhaafi amma egaa bukoonsaa kana fakkaata. Kun isinitti mul'ata. Kana amma maalan godhachuudha? Absiitii xinnoo seenitti naqadha jechuudha. Absiitii koommas biratti qodaa qopheeffadheera, qabsiifadheera jechaadha. Kunoo bishaan kun tokko nagaa jechuudha. Kunoo absiitiitti naqachuu fi bishaan birciqqoo tokko jechuudha. Maaliif bukoon koo kanuma waanta ta'eef kaleessa gaafan bukeessu amma isaasinitti agarsiiseera. Itti baay'isuu hin qabu. Itti yoo baay'ate biddeen ija isinii bahuu diduu danda'a. Bishaan birciqqoo tokko bishaan birciqqoo isa dhunnu jechaadha. Amma maalan godhaa kana gara kanatti jechaadha isinitti mul'ata. Kanuma amma furdatutti kanuma sochoosaa eega bishaatee booda immoo isinittan deebi'a. Absiitiin koogaa haala kana fakkaatuun bareedee naa qaqqabeera. Egaa kana xiqqoosee qabbaneessuu qabdu. Ho'aasaa kana fuutanii gara bukoo keessaniitti naquun qabdanii. Eega xiqqooshee qabbanaa'ee booda gara bukoo keessaniitti naqxu jechuudha. Xinnoo isaa daqiiqaa 2-3 qabbaneeffadhaa lafumatti. Ergasii gara bukoo keessaniitti naqattu jechuudha. Gaafa isinii qaqqabu xinnoo qabbanaa'u garuu. Akkuma isinitti mul'atu amma absiitiin koo qabbanaa'eera jechaadha. Eega qabbanaa'ee booda maalan godhaa akka gaariitti xiqqooma ishee duwwaa intin jechuu qaba malee qabbanaa'uu qaba. Amma gara midhaan koottan naqadhee kana eega waliin makattanii booda sa'a 1 amma 2tti eeguu qabdu. Isinii bukaa'uu qaba jechaadha. Eegan akkas godhadhee booda an amma sa'aatii 2 yookaan sa'a 1 yeroo baay'ee sa'a 1tti naa qaqqaba. Sa'a 1 booda gaafa bukaa'u immoo walitti deebinee walii wajjin tolchina. Anuma faana tura.